Jalatam tut dawat tut televisioni mua undeki sanu mak agoftafi faisa kenyi Yesus Kristus itin yuya jadi negasin gafat dah kamjertan biya kisaf biya lajratani saganta televisioni mua keratam sa sekalat itin akasumus kara YouTube itin akasumus kara Facebook itin dawat cakan jertan undu mak isanifu negenyi harari farjumang gofta kenyi Yesus Kristus bra isanif habayatu wiyara hujat tut televisioni mua kenyi ujin tau dan bersisa dah kabarni isanif dia nejura kutalaman isanif dia sana in kun kuta asajal kabatin Waqayyo Muhammad Umati akkanu gargaru inabdanna inamanna gooftaani mo nuwajinjira isaf galanni yaataw ega sagalini waqayyo kakumo fattis kakuharattis wanto kununjida jalqabu marratti wae seetana karora seetana strategy seetana akkabeegnu nuttima nubarsisa macafa jalqaba kakuhararratti macafa jalqaba kakumo farratti sira uma marratti yejuda buqunna sa sadaffarratti wae seetana nuttima nubarsisa chapter jalqaba macafa jalqaba chapter isa dafarratti yechuda akkasuma mo garaka kuharatti mo yodufnu macafa jalqaba kakuhara yokani mo wangela matheus buqonnasa afurratti wae seetana akkabeeknu nutti ma yechuda ku wantini tayefi seetanni nuuf rafeembulu jirenya kenye diguudaf nu ballesudaf rafeembulu wanteef sagale waqayyommo doksasa dursine bekne sanaboda karrat hojjannuuf akka of eegannuuf calle akka argamnuuf sagale waqayyo kananutti ma yechuda ega seetanni sanyin dalana ma tiqqesudaf kesattu bara amma kesajiru kana kesatti sirna motumma sa ifa ifatti dirirsudaf karora gurguddaaba fati addunya kana ratti alkanif guya socho ajira kallatti hundumaani yechuda ega karora seetanni sanyina ma tiqqesudaf ittin fayyadamu kesa kallatti addaddatin walitti buinsa umudan sanaboda warana labsudan sanaboda digajik sudan sanaboda lubbu ballesula tokofan kara waranati walitti buinsa uma warana uma sanaboda digajiksa sanaboda lubbu balles karambramo akumundum tkenya begnu bala addadda kesatu sena duga manuela mos kana dura kara fb tinis gaddi satore kara radio tinis akasuma gaddi satore wore dagge fatanin begtu bala addadda umudan bala konkolata bala tiyara bala babura akasmos kan motora kan ibidda bala addadda umudan daloto mancasuda ummata tqesudaf sirna sammo drir sudaf yechud inne sadafani mugu yara anu tilallu kharaso do mummati nechuda lgbt okanmo lesbians gays bisexuals and transgender kajinu kana kharaso do mummatin kara gebro sodom okanmo kara huji sodom matra umma kanan dalot okanmo sanyin alana ma dunya ra tiqese serna sa drir sudaf alkani go yahojjecha jira jechuda ega worri sodom matakun de gersa biyota dunya qabu dabata gurgudda kanina ka banki adunya fi imf okan international monetary fund ra de gersa cima argachudan worana cima setan isan fayedemudan worana cima mati ratti banejirachuda mati ratti worana cima banejirachuda mati digudaf mati nakain abanef mati ni jarami mo ak digamuf because kana wantini godofi the first institution that God established is family institution in jalqaba dabani jalqaba hun waqay hundese mati da walda christiana miti motum mamiti waqay jalqaba mati hundese jul adamif e wan walittifide mati hundese jul wan jalqaba kana institution jalqaba kana setanni mo wan bekuf digudaf alkani guya hojjata jul malef setanni kana family yodige no family no children no state no religion matin injiru tanani jollen injiran tanan motumman injiru siyasin injiru amantan injiru want to koju injiru yechu setani kana wanbe kufuga tura umma kana dalota mancasu da falkani guya hojjacha jiraachu waqayyo mbo kara sagale dubbisatin kakumo fatis kakuharatis yero hunduma an qulqullu wanan taif isinis qulqullu taayid an qulqullu da isinis qulqulla anu njeda lukisi malamaduwa kan tiksi malamaduwa kakumo fatis kakuhararatti waye kana yolalle siralle wota buqonna sa digdama la khofsa digdami jara takasjeda ani waqayyo qulqullu wanan taif isinis kan ko wanta tanif qulqullota taayid isinis kan ko wanta tanif qulqullota taanu njeda ega akasuma simmo kakuharaki sammo akasuma bakato ko yodubisne tokufa petros buqonna sa tokko la khofsa kudafura makuda jara takasjeda inni isin waami qulqullu akkuma tae isinis ademsa kisan hunduman qulqullota taajeda inni nawaame inni siwaame inni hunduma kenya waame qulqullu wanteef qulqullota akkatanuuf sagale waaqayyo nutti dubbataa jechuudha ega gabaabu matti qulqullaawa jechuun immoo traumarra cubburra hammeenyarra fagaadha addabaha qajeelina jaalladha qulqullummaa jaalladha jechuudha ga qulqullummaa jechuun gabaabu matti warri qulqullummaa dhiisanii traumummaa jaalatan umriin isaanii gabaabaadha warri qulqullummaa jibban warri xuraawummaa jaallatan umriin isaanii gabaabaadha namni kamiyyuu mootummaan kamiyyuu qulqullummaan jaallatu taanaan umriin isaa gabaabaadha xuraawummaa jaallata taanaan umriin isaa gabaabaadha starting good is very easy pastor benihin gafto kotobarsisu starting good is very easy but the most important thing is finishing good jalqabarratti atletoni yos dressenan yokan maratoni yofigan nama jalqaba kae puf hede fige namni harkarukotof
ofumada daba amumada dabe dirre ke sa ba jedani harkuma qabatani lalu male yokan moyin tufatu male harkana min rukuto finjuru harki kan rukuta mufi dumarrat nema durse se nefida arra figun harra tajajilun harra lalabun harra barsisun harra rajidubachun salbad garumo wanti barbada muhammad umatti demuda waqayyo muhammad umatti demu akadande su ayyan sa sifa bayatu anafis unduma kenya fisa yan waqayyo habayat malif jennan muhammad umatti demanu jeda sagale waqayyo daniel buqonna sa kudala ma kudasa diratti gonfon kan jiru weda jalqabaratti miti gonfon kan jiru dumarratti da muhammad umatti yo demte gonfon sif qopaye sana fudatta yachu maqa waqayyo haulfat kanafiga holiness is a precondition for longevity in your ministry edo jirenya ketin tajajila ketin ogansa ketin kallati jirtu hundu marratti fagatte demu yo barbadde addabai Be holy. Waqayyo addabay, turawmarra addabay, cuburra addabay, hammenye jibbi qulqullumma jalladu. Kanaga sagale waqayyo kanun jedu yechulu. Woggotan dibba furif addunya kan hoggana turte, ciminan kan bulcha turte, empire roma turte. Wora greek irra, wora greek fon kolchani, sarna greek sana dabachisani, sana bode wora roma dufi. Wogga dibba furif addunya kan bulcha. Karahun dinijaran, lafondu marrat. Mangado chulu wada Rome ya mara lujud wari. Karajarani koloni kabatan hunduma demani control god. Demani control god. Demani control god. Aka control god chulaf. Umrit Iraq kabat chufisani iftolu. Wara Yehudi bitu yu barbadan. Nama Yehud gubbaka ani. Nama Yehudi yuka. Nama Israel gubbaka ani. Gibira rasa sabbatu. Koloni ifatu. Sirnach imajaran. Waranach imajaran. Bekamti gudajaran. Kanabuda. Namni botu maro maku fisudan da huin jiru jadami. Because humna chima kabu dina gde chima kabu. Garu mutuma Roma kan kufise warana miti. Immorality tu kufise. Erga guddatani, erga kabenya ergatani, erga bekamti ergatani. Ejat machit sagagalati tura umat kufu jalkabnan. Morality nsuni, morality nkufu yo jalkabu. Sirni Roma diga mu jalkabe. Mutuma Roma chima nsuni mu inkufu yechula. Ega, mutuma Roma waga kubala maharati ndurafi. Mutuma USA yukani mo United States of America. Arayo wal break abne. Pastor Benny hina kajira nitufani. America is sliding down very fast. American arated and kufajir tiere. Sutamiti. Arated and sliding down very fast. Arated and kufajir tiere. Malif jenna. Turauman mirga argatira. Seran degara mejra. Arra chubudan chubuja chundandis san Amerikat. Kulkulumada jettani labsundandis san Amerikat. Chubun humna argatira. America kufamiti. Biyota Europa. Biyota Asia. Biyota Latin America. Yukani mo America kibba. Akasmos biyota. Oshinia urraka Australia of New Zealand. Biyota Africa ki satisi. Chubun humna argacharu fejra yachu. Turauman humna argacharu fejra yachu. Kristanumma dadabsi sudan. Yukani mo Kristanumma. Chinati kabani kuturauma saniga gesurati chimani huja chajan uju. Kam malif kristana mangara sanitti biyota lita kesatu biyota baye kesatti dulloma dufi isaaki ijulle lama qabature esauf yaqoba kamundum hundum tkenya beknu yechure esaun e bisajede enyun e bisa yaqobin e bis malif ijisa de tbeture dullome ture kristana man yo dullomu cubudaf qulqulluma addabasu ndandaw qulqulluma dan cubbu jechu jalqaba cubudan qulqulluma jechu jalqaba walinda malif indullome ka maqa gofta yesusin kristinan kesan hindullomin yomi yu kristanu man kesan hindullomin wangeli gatin itikafalame wogami qaqattamure harda sibrega hinabrega yikun nubrat indullomin cubudan cubuda jechu da kuma gofta yesus qulqullumadan qulqullumada jechu da jirenye kristianu ma yechu da ega ara setanni maqa demokrasitin maqa mirgedala namatin setanni hoji turawu makan kutta halkanif guya hojja chajira yechu maqa demokrasitin maqa mirgedala namotatin hoji kana hojja chajira yechu demmaqu nubarbaach sayechu sagali waqayemmo isin ifa biya lafatin njeda isin sogidda biya lafat sogidda adunyaatin ufje nunjeda malif ifni kristos nu kesa jirukun adunya dukkan ufte akka ipsinuf adunya hadufte kana demne akka mi esunuf immo nu gargara yechu kanaga kanoti wa mamne fechu asonu tujuru dukanni adunya tuachun qabu asonu tujuru kristianoti wor kristos qabu sojuru turahun manku na adunya dun fachun qabu jechu malif kristianu majechun wan waqayyo jallatu jallachu wan waqayyo jibbumo jibbu jechu daga kanafiga adem saf karora setana hunduma durda banne no jechu qabna akuma chunqursa dinnu sana akuma rakina dignu sana akuma hijumma da no jennu sana turahun ma setanni halkanif guya karora base media dan karamotumatin krasiasa karaddadatin hojjatukana karabiyota litatin hojjatukana no jenne biradawachu qabna akasagale waqayyote jechu ega guyarda waima sodumum ma kan ilallaga hundumti kenya kuma beknu durani kambarate mejuru dubratu gudedame dagenye male dirri gudedame yojedamu dagenye himbeknu ga baraka nagaru diratu gudedame jechu erga dagau jalqabne bubulle jirajechu biyu makenye etiopia kesatti dirri tokko ijolle kuda jolle soddemi torba kan gudude 1%
Dhiirri tokko ijoollee 34 kan gudeedde. Barsiistuun takka barattuu ishee barsiistuu keejii keessatti barattuu waggaa 5 kan gudeedde jechuudha. Eessatti jennaan Itoophiyaa keessatti biyya aniifatama keessa jiraachaa jiru keessatti jechuudha. Dubartiin takka haadha manaa 7 qabattee kan sochootu. Haadha manaa 7 riisarchiitu jedha. Baay'ee ilaala irra guyyaarra waan baay'ee ilaala kitaabota baay'ee dubbise kitaabota baay'ee akkas hin dubbistanuuf immoo sajjastis ni godha guyyaarra. Kuni kan ta'aa jiru Itoophiyaa keessatti gaha. Adaanuut hin jirru jedhe jalleessi mastaawotii ilaallatee jedhan. Asoo deemu namni akka koo bareedu hin jiru jedha. Gaafa tokko mastaawotii argee gaafa of ilaalu funyaansa akkas ta'eera fuulli isaa akka jira achiin gaafa of ilaalu funfokkisa achiin haadha manaa isaa ilaalee inni namni kun anamoo anamiti jennaani kun anamoo anamiti jennaan siwumaa jetteen adaanuut hin jirru jedhe jalleessi mastaawotii ilaallatee jedha. Kanaaf sagalee waaqayyo hara nuuf mastaawotiidha daawwitiidha of ilaalleedha. Kana yoo ilaallu. Nuti eessa jirra biyyi keenya eessa jirti waldaan kiristaanaa eessa jirti mootummaan eessa jira nama jechisisaa jechuudha. Kanaafu dhimmi kun nan ilaallatu jechuun dandeessu obboleessa kiyya obboleetti kiyya abbaa kiyya haadha kiyya hunduma keenyaa ilaallata. Maaliif ijoolleen kee maal keessa akka jiran hin beektu maalta akka deeman hin beektu obboleessi kee obboleettiin kee maal keessa akka jiran hiriyaan kee ollaan kee waan isaan keessa jiran hin beektu. Kanaafu yeroodhaan dammaquu wayyaa jechuudha. Inni kun. Kaansarii dhalootaati. Sodoomummaan dhukkubni sodoomummaa kuni rakkinni sodoomummaa kuni kaansarii dhalootaati. Kaansarii dhaloota kana yeroof qoricha yoo hin kenninii fi dhaloota mancaasaa jechuudha. Amma biyyoota Awurooppaatti biyyoota Ameerikaatti hojii ciccimaa hojjetanii dhaloota mancaasaa jiru gara Afrikaatti gara Itoophiyaattis dhufanii sochii gurguddaa gochaa jiru jechuudha. Kana waldaan kiristaanaa dammaquu qabdi hundumti keenya dammaqni irratti hojjechuu qabna jechuudha. Maaliif kaansariin akkuma warri yaalaa ogeessotni yaalaa jedhanii. Qaama namaa tokko qabatee yoo medikeeshiniin dafee hin kennaminii fi ergasii babal'ataa deemaa yookaan qaamni sun hin kutamaa yookaan namni sun hin du'aa jechuudha. Kanaafu before it's too late waldaan kiristaanaa mootummaan hundumtuu tarkaanfii fudhatee dhaloota oolchuu qabnaa jechuudha. Egaa kitaabni kun zeegaa jedhama. Zeegaa jedhama tureensa. Zeegaa jechuun lammii isa nuti jennu kana miti. Maqaa warri sodomootaa itti wal waamanidha. Zeegaa. Yeggibra sodomaawiyaan dhuunatanyaa taarikoch fireewwanii gidaayidhaan barreeffame. Inni kun immoo hundumti keenyaa kan dubbisne natti fakkaata namooti baay'een dubbisanii jiru. Waan golii dhaloota mancaasan jedha. Obboleessi keenya Zarihuun Gabreetiin barreeffame. Yazamanuu xiqqaaqqin qabiroch Bazarihuun Gabree jedha. Kitaabota kanneen biraas atoo dubbistanii baay'ee isin gargaara. Riisarchii baay'ee of keessaa qaba. Dabalataan immoo viidiyoo adda addaatu YouTube irratti gadhiifame jira. Dr. Siyyuum Antoniyoos akkasuma Liqaa Tirguhaan Rejjee Nagaash. Waan kanarratti barsiisa guddaa dhiyeessanii jiru yaada kana walitti qabame immoo sagalee waaqarra dhaabadhee guyyaa har'aa waan gaggabaabaa waliin jennaa jechuudha. Egaa yoo dursinu tokkoffarratti soodomummaa jechuun maal jechuudha? Soodomummaa jechuun maal jechuudha? Ka jedhuun jalqabna qabxee tokkoffarratti. Akkuma sagalee waaqayyoo keessatti gaa dubbifanne soodomummaa jechuun gocha xuraawummaa namoonni magaalaa soodomiif goomoraa raawwatan raawwachuu jechuudha. Gocha xuraawummaa namoonni magaalaa soodomiif goomoraa raawwatan raawwachuu jechuudha. Egaa koorniyaa wal fakkaataa gidduutti. Xuraawummaa raawwatamu jechuudha. Koorniyaa wal fakkaataa gidduutti wal qunnamtii raawwatamu jechuudha. Gabaabumatti sodoomummaa jechuun jechuudha. Same sex isa jennu jechuudha. Egaa macaafa qulqulluu keessatti kitaaba qulqulluu keenya keessatti seera uumamaa boqonnaa isaa 19 lakkoofsa 1:29 yoo dubbifattanii waaqayyoodha sababa cubbuu warra magaalota soodoomii fi gomoraa keessa jiraachaa turanirraa kan ka'e magaalota lamaan kana ibiddaan barbadeessee jedha. Cubbuu guddaa cubbuu baay'ee ulfaataa cubbuu korniyaa walfakkaataa wajjin ciisu cubbuu sagaagalu ergas immoo gochisuun immoo maqaama warra sanaatiin moggaafamee jechuudha. Egaa ergaan kun immoo akkasuma. Ergaa Yihudaa lakkoofsa 7 irrattis kakuu haaraa keessattis ibsamee jira. Yihudaa lakkoofsa 7 irrattis ibsamee jira. Egaa warri homoseksuaals jennu kuni LGBT ofiin jedhu. LGBT jennaan L'n jalqabaa sun lesbians warra jennu. Dubartiif dubartii jechuudha. Dubartiif dubartii jiin lammaffaan sun immoo gays jedhu. Dhiiraaf dhiira. Biin immoo inni sadaffaan sun immoo bisexuals yookaan immoo korniyaa lamaanuu wajjin warra sagaagalan yookaan warra ejjan yookaan immoo warra ciisan isa jennu tiiniin dhumaa sun immoo transgender isa jennu sanaa jechuudha. Warra korniyaa isaanii geeddaratanii jechuudha. Fakkeenyaaf dhiira ta'uurraa gara dubara ta'utti yookaan dubara ta'uurraa gara dhiira ta'utti warra korniyaa isaanii geeddaratanii jechuudha. Egaa warri LGBT yookaan homoseksuaals kuni warra uumama isaanii jibbaniidha. Waaqayyo dhiira godhee yoo isaan uume. An dhiira ta'uun barbaadu jedhu. Waaqayyo dubara godhe yoo isaan uume an dubara ta'uun barbaadu jedhanii korniyaa isaanii geeddaratu jechuudha. Waaqayyo jibbuu hojii isaa jibbuu faallaa hojii waaqayyoo adeemu maaliif hojii seexanaati waan ta'eef. Seexan yeroo hundumaa faallaa waaqayyoo adeema waan ta'eef. Hojii xuraawummaaf akeeka waaqayyoo mormu kamiyyuu dudduuba. Hojii xuraawummaa kamiyyuu dudduuba. Hojii akeeka waaqayyoo mormu kamiyyuu dudduuba. Hojii hafuura seexanaatu jira waan ta'eef jechuudha. Kanaaf egaa wangeelaa Yohaannis boqonnaa isaa 10:10 irratti seexanni ajjeesuudhaaf dhufa qaluudhaaf dhufa balleessuudhaaf dhufa wanta gaarii kamiyyuu hin qabu jechuudha. Egaa sagalee waaqayyoo sodoomummaa jechuun gabaabumatti kana fakkaataa jechuudha. Qabxii lammaffaa irratti immoo kanumaan itti fufnee
Sagalin waqayyo wa isodumumma mal jedha jennega sodumumman hikisa malakata ila lejra turawumma cornea ol fakata gidut gagge famu jennejra sagalin waqayyo ho mal jedha duranis bakalama dubis nejra kakumu faf kaku harakeessa sagalin waqayyo sodumumman cubbu guddata usa ifa ifatti rakkina tokkumale ifa ifatti roksato kumale nuttaima jud kaku mofatis kaku haratis indubata jud isa kana kesa murasa laludaf bakka afur kaku mofake sa esnetima bakka afur kaku harake sa esnetima isinu mo indubufatu jud hala satiti walqabati kaku mofake sa sira umama bukunna sa kudasadi lakopsa kudasadi amas sira umama bukunna sa kudasadetif akasuma bukunna sa kudasagal gotumasa amas sira leota bukunna sa kudasadet lakops digdami lama amasimo sera leota bukunna sa digdama lakopsa kudasadi kun kakumo fake satiga kakuhara tesimo yodufnu tokofa korontos bukunna sa ja lakopsa sagali hamma kudani tokofa timotos bukunna sa tok lakopsa kudan roma bukunna sa tok lakops digdami ja hamma digdami torba yuhuda lakops torba kana hunduma yodu bifatta maljada betu diri dira wajin hinci sin ijeda dubartinis dubarti wajin hinci sin malif kun waqayyo fulratti wanta ciggase sada wanta gadeeda turawumma da jeda warigada ani jeda warina mota gadum sankuni isan motumma waqayyo kessa bakkan qamaneeda motumma waqayyo ti hin senani ana chun si oltu gahannama tusane gata yachuda kristos itamaneni kristosin diga kristosin kulqullani yo hindebin warigadan warina mota gadumsan wari homosexuals kuni dumnisani abidda barabarateeda malif motumma waqayyo kessa bakkan qaban jechun achi demuga bakk kambran jiru ante egaida paulos achi marratti gafdu batu namoni tokko tokko akka kana turtani jeda garummo maqaaguuf ta Yesus Kristositin hafura waqayyo kenyanis cubbu keessan keessa dhiqattaniirtu warra waqayyoof qulqulla antaatanittu waqayyo doratis qajeelota taatanittu jedha namoonni turaawumma kana keessa jiran yeroo paulos ture sanayyu dhiga kristositin maqaa yesusitin humna hafura waqayyootin bilisa bahaniiru jechuudha kanaafu warra kanaafis maalidha abdiin jira jechuudha kanaafi bulis kenya kabaan fidoonis jedhee yoo faarsu ammayyuu abdiin jira waqayyo bira jedhee faarsi gaa waqayyo isa eebbisu ammayyuu abdiin jira warra xuraawummaaf rakkina kana keessa seenaniif ammayyuu abdiin jira egaa sagalee waaqayyo gabaabumatti yoo walitti qabnu waaqayyo nama dhiiraaf dubartii godhee uumee jedha dhiiraaf dhiiran jedhu dubartiif dubartiin jedhu addaamiif heewaan godhee uume malee addaamiif abrahaamin jedhu heewaaniif saaraa uume hin jedhu addaamiif heewaan erga uume booddee ergasi walitta fide jedha God created in the beginning Adam and Eve not Adam and Steve yedori Adam and Steve tontain Adam if Eve ume jechudaga kanechun Adam if hewan erga ume boda walitta fide gaila dabe Abraham if Sara giddut gaila dabe dira fi dubarti giddut techud kanafu sagali waqayyo kana jedha nut isa kana mo dabanne duga kana mo barsisu kamna jechud Kaptini nisa dafani mo kana ratti fufne ilalu sodomumma noti malif mormina mayni midan sodomumma midan ni fidu talawtarat waldarat biyarat dinagdirat siyasarat hawasarat midan sodomumma malida malif mormina noti akasagale waqayyoti kristiana tani malif mormina esakana ega toko farat kaptilation andu badde kutato kufa kana mo asmarat gabab subarbada kaptilation andu badda malif sodomumma mormina malin midanisa toko fa sodomumma wantinu tumormuno fi cubbu wanta ifida cubbuudha cubbuun seera waaqayyoo irra daddarbuudha seera waaqayyoo daddarbuudha abaarsa fidaa dheekkamsa fidaa dheekkamsa dhaloota irratti fidaa jechuudha cubbuun balbala abaarsati abaarsi immoo balbala du'aati du'a booddee immoo si oola badiisa ta'a jechuudha kanaaf egaa kanaaf cubbuu mormunaa jechuudha cubbuu waan ta'eef karaa cubbuurraa deebi'aa jenna sodomummaan maalidha sagalee waaqayyoo kakumoo fattis kakuu haraattis dhoksaa malee ifaa ifatti cubbuudha jedha kiristiyaanummaa jechuun wanta wangeelli macaafni qulqulluun kitaabii qulqulluun cubbuudha jedhu cubbuudha jechuudha qulqullummaadha kan jedhu qulqullummaadha jechuudha kanaaf nuti kan cubbuudha jennuuf lafa kaanii miti asirra dhaabanneeti jechuudha that is the first one lammaffa dhaloota mancaasaayidha dhaloota mancaasa waan ta'eef akkamitti inni kun fedha waaqayyoo faallessa waan ta'eef waaqayyo maal jedha sagalee dubbisaa keessatti horaa baay'adha lafa guuta jede hora bayyadda garummo homosexuality mal goda diri dira fude ijolle godatu dubartin dubarti fute yokan dubarti wolin ciste ijolle godachu ninjiru no family no children no church no state just destruction and extinction baduda la farra wal balle sudachu kanafu inukun karora waqayyo hora bayyadda la faguta jede sana infalle sayachu sanyi dalana mal la farra dugu gayachu
gaillen digama matinin digama matinin jiru tanan ijolle godatun injiru boru namoni astani lallaban injiran boru wore camera woraban injiran boru wore editoron injiran boru wore sound systemi hoganan injiran wore televisioni kara hoganan injiran malif no family no children no religion no state nothing wanto ko yunjuru etu kana fu dalo ta man casa wante fi sakana dabanne murmina etu sadafan mayni mi dan sainan gocha cigasisa asnawari wanta nama jibbisisu turawu mada wante fi sagale waqe etu jeda wante fi ega umamana ma kan falle su da jeda umamana ma kan falle su wante fi isakana murmu qamna etu opposing nature umama falle su waqi horis namas diraf dubarti gode kana fi ga isa kana mormuq abna kan jennuf horini yu wana kasingod horiwana kasingod namni mo fakkati waqayot umame imeji waqayot umame mo trauma kanarra of egachu qabaachula trauma kanarra of egachu qaba kanafu namni fakkati waqayo qabukun gocha kana kesa bahu qabaachu inni afrafanimmo dukubot addadatif namasatla jada jinso do mumakun dukubot addadatif kanaka hiv tif kanaka canceritif fistula dukubagaracha dukubatiru mar imani dukuba somba okani mo dukubati bi kan jennu namoni ke satu diraf diratani dir akadu bartita e kunamtin ratrawata musun boli qabachu indandaw namni kun yechu malif jannan qamni sa banamira wante fi madada sanabode qabachu indandaw dandeida bachu dandei demun indandaw bolis qabachu indandaw kanarra kan kai wan singadisi su akada imani dai fari fayedamud akada imani mal fayedama demu dai fari danda fayedama demud namoto bayirra kana ode fadde kitaba bayes dubise kana rgadde rayachul ega canceri karafin titatin kra canceri harma dukubot kra walqun namti salatin darban kana fanto kana chopto fi kan kana fakkatanif namasatla yachul hosodomu man dukubot kana fi kan kana fakkatanif namasatla kanaf mormina kanaf midda qabachul shanafa fi nidumammo midan sayo litti qabnu ada fi safuq abnu kana fallesachul sabnikun ada qaba ummanikun ada qaba ada kenya fallesa jirenya kenya fallesa amantan muslima kes worijran kana hindegrani wori orthodox kana hindegrani wori catholic kana hindegrani wori protestant kana hindegrani innikun kitaba kana kesatti kesattu amantan hundumarra dumarratti ibsamejrayachul orthodoxi maljetti protestanti maljetti catholici maljetti wori muslimota maljidu wori amanti ada maljidu asr kesatti included taera hundumtu kana himmormu sagale waqayyotu cubbuda jada kanafu ada kenya safuda ada kenya falle sawante fi bi australia tiroto komalte worumt lgbt kuni worumt homosexuals jennu kuni qullade muqamnaada qulla kenya bani de muqamna mirga qabnaade look akamit samun sane ka gaddi sechu qullade muqamna immoral culture kanaf worri kuni yakaf satlamu nama ajjesu walajjesu yero dira walinjirachu ndandani wali sani marebu namotaf ina mota ajjesu namotan ajjefamu bala konkolata daddati fi mosatlamu rakina dadda kessenu jirenya gaddi si kessejiratu manafin cani kessatifa idonamni tiqama sa qulqulle foto kan public shower kessatifa walqunamti sala rabatu kan kana fakkatani echu jirenya kasi kana kessejiratu echu kanaf mormina echu sagale waqayyo morma wanu njeduf adan kenya safun kenya mantan kenya morma wanu njeduf mi daqaba wan njeduf kanarra dabanne mormina echu ega baromsa kenya kutato kufa kana yotumuru kayon baromsa kana dalota demmaksuda walda kristiana demmaksuda motumma demmaksuda jalala kristos kana modalota tilabsuda jirenya labsuda bil summa labsuda e balabsuda akuma maqan televizhini mo ajedu moicha labsuda tura umarra yo faganne waqayyo afura moichatin ni wajin jiraachuda waqayyo fgalannataw ega kutala mafatti namonni akkamitti sodomma daf saatilamu kanjedu qabti kana lalla dabalatan sodomonni akkamitti hoji sani kana babalisu kajedu lalla sadafarratti mo mallatto sodomotni tin bekaman akkamitti irrauf egechu qabna akkamitti san addabasna kanjedu lalla isadumammo malgochu qabna kanjedu simmo kutala mafake satti ilalle wajjin tumurraachuda ega baye sinjalanna kutala mafat hama walarginutti matadure kanarratti namoni amma televizhini dan dagesan mariyadda walhubachisa irratti mo kadadda afura kana kadanna dan rukutu qabna yachuda ega televizhini kelsan televizhini muwarra baye sinjalanna hujjatto ta unduma wajjin tawdan televizhini kelsan kana birada badda televizhini kelsan kana degara akadun fat akawaldat akad abatatti televizhini kessan kana tajajila kessan urratti beksi fadda birada abadda qabenya kessan birada abadda barsisa kasikun kan kennamu yo sin tajajila kana deggartanida qabenya kessanin humna kessanin hori kessanin yo san deggartan barnootni kana caalu sinif diyata yachu kanafu waqayyo sin hebisu wara deggara jirtanis goftanis na hebisu kutala mafat hamu larginutti hujjatota hundima walin tawdan jalalaf kabajan nagat sinin jenna